واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين. آياني أجايبات. آياني تن tokkoffaa haqa rabbiin dubbatti, lammaffaa haqa haadha abbaa dubbatti, sadaffaa haqa gartee وبذي القربى haqa rahimaarraa dubbatti. Sigalee itti aansitee haqa yataamaa, والمساكين miskiina, وجار ذي القربى haqa ollaa, وجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. أجايب آية أجايبات. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وأنجوا رب العزة والجلال واعبدوا الله أبو ربي tokkicha gabbaraa إيه واعبدوا الله سبحانه وتعالى أيها الناس بقلوبكم وجوارحكم qalbii teeysaniin qaama keeysaniin أي أطيعوه فيما أمر به ونهى عنه. أبو إيجا waan itti isin ajaje ta irraa isin dhorkees. ولا تشركوا أي شركا جليا أو خفيا. ولا تشركوا به شيئا. ولا تشركوا أبو hin qindeeysinaa rabbitti shirkii guddoo taatee xiqqoo taatee به به بالله سبحانه وتعالى شيئا من الأشياء. نكرة تعم jechu. شيئا من الأشياء abbaan kiyya yaaduu ayti yaaduu jettee wayita kakattu gartee waan hin taane haadha abbaa keetiin kakachuun, biyyaan kakachuun, gosaan kakachuun, nama du'een kakachuun, وهذا كله من الشرك من الشرك. Namni kakatu gartee rabbiin سبحانه وتعالى kakatu ammaaf irraa hawsu. واعبدوا الله واعبدوا الله أبو رب gabbaraa ولا تشركوا به شيئا rabbi ittiin qindeeysinaa شيئا من الأشياء. إذن الشرك shirkiin ka عبادة الأصنام haa ta'u, sanama gabbartee, footoo gabbartee, ambiyaa gabbartee, malaayikaa gabbartee, laaladhu waan rabbii asi gabbartu cufti shirki. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم jee ربي سبحانه وتعالى. rabbii asi gabbara waan isaan fayyanne ta isaan gartee waa takka rakkoorran geessin. ويقولون waan jaan هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Aboo maa jara kana gabbartan jennaan shafa'aa nuu fuudhan, gaafa qiyaamaa shafa'aa nuu fuudhan jaan. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. Hay aboo isin rabbitti rabbi gartee waa'ee rabbitti himuu beetanii waan rabbiin samii fi dachitti hin beeyin jarri kun eessatti shafaa isinii fuudha? Eessatti isinii fuudha? Galee إذن shirkiin أي مشركو العرب من عبادة الأوثان warra sanama gabbaruu, sanama gabbaran, footoo. Gaafa rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه makkaa cabsee kaabaa keeysa footoo nabiyullaa Ibraahim, sanama gartee nabiyullaa Ibraahim ijaanii kun Ismaa'il ijaanii kun kana jaanii gartee toora 300 fi waa gabbaasee cabse. وقل جاء الحق وزهق الباطل jee cabse. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم rabbii asi gabbaran footoo irra tatta'an, footoo gabbaran. Jara namaa gabbartan waan kana jennaan هؤلاء شفعاؤنا jaamman guddummaa gartee nuu fuudhan. Awoo dila kana gartee saglantan aboomaa gabbartan galee akka gartee Sheekh Yaasiin jee rabbi rahmataa godhuufi ganda gartee warra Sheekh Adam Tuulaa rabbi rahmataa godhuufi ganda sanii achitti aawoo sagal jee Sheekh Yaasiin tafsiira isaarra ni hima. Aawoo abba sagal gartee gandi gabbara. Maali Sheekh Adam Tuulaa kunoo mushrika nuun jee. Maal gootarree isin mee? Maal wanni isin gootan? Manguddummaa yaaman isa Sheekh Yaasiin رحمه الله. Maaliree kunoo nuti mee maali rakkoon teessan? Kunoo nuti aawoo sagal qabnaa abbooyyitee nyaannu dhaame. Maal isin hin jaanii isinii dhaaman? Yoo gartee isii tanan gabbarre roobni hin jiru. Roobni gartee isinirraa isin caamu yookaan qiyaamaa tahaa nuun jaanii akkasii. Hayyee duba sheekni hoo maal jee? Sheekni gartee kunoo gartee mushrika nuun jee. Galee akkasi jidduu taa'ee isaanis gorsee Jarri gartee guututti gartee dhiisanii jechuu sanama. Galee maal isinii godhan shafaallee nuu fuudhan. Akkas jaanii nuu dhaaman. Akkasin lafa tana xaragan. Si galee toohidaan lafa tana xaragan dhiirti gartee ajaa'ibaa jechuudha. Dhiirti ajaa'ibaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Aya. Eeydan shirkiin gartee nasaaraati. Shirkuu annasaaraa. Nasaaraan Ciisa ibnu Maryam ittakhaduu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillah jeen Rabbiin. Ittakhaduu ahbaarahum ulamaa isaanii ulamaa al-yahuud wa ahbaarahum ulamaa nasaaraa arbaaba min duunillah Rabbi asitti gartee kunoo Rabbi godhatan. Walmasiih ibnu Maryam Ciisaa ilma Maryamillee gabbaran. Kana cufa gartee ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'budu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'aa jee. Ee wa'budu Allaha aboo Rabbiin gabbara. Walaa tushrikuu bihi ay laa tushrikuu billaahi shay'an xiqqoo takkallee Rabbitti gartee hin qindeessina. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee Mu'aaz ibnu Jabalii maal jeen yaa Mu'aaz kuntu radiifan ergamaa rabbii duubaaniin gartee yaabbadhee taa jee alaa himaari yuqaalu lahu Cufayr qaala yaa Mu'aazow jeen atadrii maa haqqu llaahi yaa Mu'aaz atadrii ni beeytaa maa haqqu llaahi calaa ibaadii Haqni Rabbiin gabroota isaa irraa qabu ni beektaa yaa Mu'aazow jee gaafate. Maa haqqul cibaadi ala Allah haqni gabroonni Rabbi irraa qabu hoo ni beekta? Haqni Rabbiin gabroota isaa irraa qabu beekta? Haqni gabroonni Rabbi irraa qabu hoo beekta? Qultu Allahu wa rasuuluhu a'lam. Kana jeen duuba. Yaaboo Rabbumaa fi rasuulaa beeka. Qaala waan jee فإن حق الله حقني ربي على عبادي قبروتا سارت أن يعبدوه أكيس قبرا أدت ولا يشركوا به شيئا تنقلوا حقني ربي إيه أكيس قفا قبروا أكيس تنكين ديسن وحق العباد على الله حقني قبروني ربي الراقبوه ألا يعذبهم man laa yushriku bihi shay'an nama isatti hin qindeessine akka gartee ibiddatti hin gubne amma si galtee dubbiin haqni rabbii maaliin eegama isa qofa gabbaru shirkii gartee isa cinaa kan qindeessuu dhabu haqni gartee gabroonni rabbi irraa qabu hoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama gartee isatti hin qindeessine si galee azabuu dhabuu. Faqultu yaa Rasuulallah jeen Mu'aaz ibnu Jabal afalaa ubashiru naasa nama gammachiisuu ree dubbii tanaan pa dubbii ajaa'ibaati gammachiisuu nama qaala laa laa tubashirhum jeen lakki hin gammachiisin jeen fayattakiluu usaniif irraa tatta'anii usaniif irraa tatta'anii muttafaqun alayhi laa tubashirhum maayyii irratti Mu'aaz ibn Jabal wayta du'uu deemu hime duuba haya haqni rabbii duuba gartee yaa ikhwaanii rabbiin subhaana wa ta'ala rabbii samii uume kadachii uume kasii kana dhabamarraa si argamsiise isa dhiiftee kabiraa makluuqa gizee gabbartee dubbiin nama aarsiti Nama mana kana haqa isaa godhatee anaa injiinara gartee fooqii ijaaree waa cufoon ni godha. Nama biraatiin gartee namni injiinarri biraa yoo naa ijaare jee fudhattaa boo tanaati. Fudhattaa hin fudhattu. Akkasi beeki. Aya duba tooyida inshallah bikka kitaaba gartee tooyidaatti qacoolotti irraa dubbanna. Wabil waalidayni isaanaa lammaffaan Wabilwaalidayni ihsaanaa ihsinuu bilwaalidayni ihsaanaa haadha abbaa keessanitti tola oola. Idan duuba gartee amriin haadha abbatti tola oolan. Haqni haadha abbaa hedduu jabaa. Gaafa gartee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi Abdallah ibn Mas'ud gaafate. Abdallah ibn Mas'ud rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafatee maal jeen? Ayyu laamaali ahabbu ila Allah. Mee dalagaa irraa tamtu rabbi bira jaalatama. Dalagaarraa Rabbi birattamtu jaalatamtu jennaani ahabbu laamaali ila Allah assalaatu alaa waqtihaa, salaata yeroon silaatu. Ka imaanni isaa da'iifaa ahabbu laamaali ila Allah alimaanu billah. Hadiisni kun immoo assalaatu alaa waqtihaa wa fi riwaayatin assalaatu fi waqtihaa, salaata yeroon salaatuun ahabbu laamaali ila Allah. Thumma ayyu jees eegasii yoo innaa summa birrul waalidayn, eegasii haadha abbaaf keetitti tola oolu. Thumma ayyu jeen thumma aljihaadu fi sabiilillah, karaa rabbii irratti qabsaa'u, karaa rabbii irratti qabsaa'uudha. Hayyee, birrul waalidayni, haadha abbaa tola ooluutu afdalu min aljihaad, jihaadarraa haadha abbaa irratti haadha abbaaf tola ooluutu irra caala. Walitti illee hin dhufu, walitti hin dhufu. Gurbaa gartee Yaman irraa dhufee yastaazinuu fil jihaad, jihaadaa si hojii deema. Hal laka ahadun bil yamani waalideyka, haadha abbaan kee ni jiran Yaman? Ee, ni jiran. Hay, manguddoo dhiiseetiin dhufee mi jeen. Galee farji ilayhimaa jeen, deemi isaanii, deebi isaanii tola ooli jeen, fajaahid fiihimaa jeen, deem manguddoof tola ooli. Kaanisi dhufe, ummaan tee ni jirti? Ee, ni jirti. Erji fabirraa jeen, fathamma aljanna, jannanichi jira, deem jee immoo. Idan duuba gartee haqni haadha abbaatis jaba. Aaqul waalideyni, namni haadha abbaan mataa jabaatu jannatan arku. Idan zamana kana zamana gartee shirkiin heddummaattee, haadha abbaan mataa jabaachuun heddummaattee, haati boochee gartee ilma siirraa firdi waa argattu, intala siirraa waa argattu. Yeroo hedduu haati gama gurbaa kanaan hedduu goddaamti. Dubartiin haadha gartee fi qabdeeti if biratti ta'ee rumtelleen, ati dubartii fi dhiirti takkaa miti. Dhiirti naadira irra guddaa gartee haadhaa wajji wanni waliin fixu jaarti. If biraan kaayoo jee jaartii fi haati waliin galan. Si galee? Haati gurbaatii fi jaartiin gurbaa waliin galan. Haati intalaatii fi intalti immoo walii galan. Haadha haati gurbaatis dubbachuun dhiiftu. Haati intalaa jaartiinis loluun dhiiftu. Sani mushkilaan. Haati gurbaatis hinaaftu. Hinaaftu, ni hinaafti. Isiinis yaa'ii qabdi. Haati gurbaatis yaa'ii qabdi. Si galee? Isaa taatu hulaarraa gartee ta duraan ummiyyee jee wanni jedhu odoon fuudhin ummiyyee ummii jee gartee akka ajaa'ibaatti itti maramee wanni jedhu gaafa kaan fuudha. Gizee fuudhe ayyoon maramuu dhiisee hulaarraa jaartii maqaa bareechee yaama. Hogguu kana gurbaa kiyya bakka waatti gootee jirti. Isa immoo jaalala harkaa qaba. Isii nama maal jettee jechuun gurbaa kiyya waatti goote intalti. Gurbaa dhamaafte. Isii fuudhi jennaan numa dhabe. Yaamichi saniis hin jiru. Bira taa'ee maal onni jiru maal biizii. Si galee? Akkas ifumaaf gartee fitinaa fid danda'ara. Muummadiis jechuudha. Akkuma dursanitti ayyoos gartee jabeessi yaami eegasii gartee itti ol seeni faa ta'e dubbiin akkasuma. Jijjiiramee jira. Yaawoo ilmoo waa ilmoon qabu itti duuba. Ilmoo inni umaan balleessine beek. Inni umaan balleessine. Ani ilmoon qaba. Ani waa gurbaan qabaan. Gurbaa kiyya tokkichaan qabu dhamaaf ta'e kunoo tiyyaan. Kalaas rabbi itti fedhee xiixulii xiixe jechuudha. Wal qabanii jechuudha. Hada wal mushkil. Tanaafuu eeggadhaa qacoollotti. Jaartiin gartee atilleen haadha gurbaa kana mee hanga dandeessu numoonni godha, akka inni akka jaarsi kee abaaramu hin godhin. Jaarsa kee ayyoon isaa akka abaartullee hin godhin. Jaarsa kee ni jaalattaami? Ayyoon isaa akka isa abaartu hin godhin, mee hanga dandeesse fi qabi. Hanga dandeesse fi qabi. Jabeessi yoo inni bira fide. Baasi jettee gartee baasiiftee akka malee hin godhin, bikki inni geessu hin jirtu. Ifuma bira qabi. Atiis haadha gurbaa oowwa kee dhiisi. Hin lolin. Intalaa hojii waliin lolin. Jaartii gartee gurbaa kee ni jaalattaami, jaartiis waliin jaaladhu. Kalaas dubbiin akkas. Tunilleen gartee yeroo nama ni dheeratti, yoo dubbii haqaa haadha abbaarraa dubbannee yeroon hin geessu. Wabil waalidayni isaana, haadha abbaa keessanitti tola oola. Haadha abbaa keessanitti tola oolaa. Haati gartee jaarsa keetii haadha teeti. Haadha teeti. Si bira dhuftee jabeessi. Akkuma jaarsa jaalattutti isiillee jaaladhu. Atis akkuma ilmaa kee ilma kee jaalattutti jaartii ilma keetiillee jaaladhu. Ilma kee jaalachaa jaartii adawwii godhachuu. Jaarsa sii atis jaarsa kee jaalachaa haadha isaa adawwii godhachuu. Ayisaraam indazii ayina nagar. Dee ay min ayina nagar no. Ta'u dhiisi sirriitti gartee jaalattaa jaarsa kee haadhallee waliin jaaladhu. Atis jaalattaa ilma kee jaartiillee waliin jaaladhu. Dhumatti hanganu silaa tamtuun jiraatte wanni gartee rafu hin jirtu. Hin jirtu. Jaarsaa jaartii adda baasuuf gartee dhufti. Haati gurbaatis. Dhiisi waan akkanaa. Galee. Wanni kanaa sii gaarii miti. Bultii ilma keetiin diigin. Ilmi kee taan fuudhee taan fuudhee taan taan ilmoo taan irraa taan irraa maali faashinaa kun? Dalagaan baasiniif gurbaa keetiif illee. Gurbaa keetii dalagaan baasin. Dalagaan biraatu isee eeggatti. Sii galee dalagaan biraatu isee eeggatti. Dalagaan baasiniif gurbaa kee itti yaadi. Itti yaadi bultii gartee hin diigini. Yookaan immoo lakki ana asumatti onni naa godhi halaalumatti hin dhufee isin laalaa mana kophan naa kireessi jiin yookaan kireeffadhu. Dhumatti. Yoo teesse immoo nagayaan taa'ii ijoolleefis du'aayii godhii jaartii ilma keetiitiifis jaarsa ilma keetiifis si galee ilmaaniifis du'aayii godhi taa'ii zikrii godhi. Yaa'ii hin danda'anii zikrii godhi gartee akkas. Wabil waalideyni ihsaana haadha abbaa keessanitti tola oola. Haqni haadha abbaa haqa haadha abbaa caala jihaadarra. Jihaadarra haqa haadha abbaa caala. Haadhaa fi abbaa jechuun taphaa miti. Haadha jechuun taphaa miti. Keessaafuu warri haadha qabdan eeggadhaa akka malee. Akka malee eeggadhaa. In kasaarin abbaa keetiis akka isaa eegiif. An abbaan kiyya nan guddifne maarre hayyee yoo sin guddisin ootu yoo sin guddisin gartee abbaan kee akka sirraa hin qabu. Annan guddifne haadha teenya irra nu facaasee deeme. Hay wal lolan ayyoote akka waan itti irra si facaase beektaati. Rakkoo ayyoo teetii fi abbaa keetii ni jirtaati gaafas. Si galee ati ama shanfaa jirta haqa gartee ayyoon teetii fi abbaan kee irra wal dhaban. Eenyu ari'ee beektaa ayyootee ari'ee moo moo isaa ari'ee ni beektaa hin beektu. Kitaaba ayyoon tee sirra qaraate fudhattee abbaa kee adawwii hin godhin. Kitaaba ayyoon tee sirra qaraate halkanii guyyaa sirra qaraate. Abbaan keessan akkana sin godhe maareen akkana sin godhe galgaluu gartee akka tawraatiif injiilii siirra baati. Darsii ajaa'ibaa darsuma jibbaa abbaa. Tunilleen haati kanaallee musiiba haadha mushkila rakkoo guddoo mujtamaa namni diigu mujtamaa hawaasa muslimaa namni miilaan irra deemu haadhoowwanii beekamu. Jibbaa gartee keessa kaayanii halkanii guyyaa jibbuma abbaarra baatiif. Abbaa keessa immoo bismillaahi isin shanyii kana ijoolleen gaama dhaggeeffattee dhaggeeffattee haa bakka adii isin shanyii sigala isin shanyii kana abbaa keessan akkana na godhe akkana na godhe haaya boo gurra tokko gurra lachuu guutte jibbaa abbaatiin adaalaa abbaan kun bar yooma min alayyaam kan ikaa godhuu taa'u abbumaa bar dubri kun bar abbaa barbaadaniiti abbaan nikaa isaan godhaa bar haqa irraa qabaa bar sigalee rubbamaa yookaa isaa si ari'ee yookaa siitu ari'e ayyo dhaggeeffadhu qajeellotti yookaa sii ari'e siif irraa ari'e akka odoo inni ijoollee tana jaalatu odoo inni ijoollee tana gartee ah ilmaan kiyya odoo jiru sii ari'e ammaa isaa sii ari'e woma lameen irraa takka maal ati wannummaan jibbaa irra baatuuf jibbaan ati irra kitaabni jibbaa kaati irra baatuuf maal hogguusa muciyyoon kanaan guutamtee mucaanis kanaan guutame abbaan keenya moo nuti haadha teenya irra nu facaasee deeme nuti maaree maaree nu godhe awoo dura abbaa kee gaafadhume maaree wal dhabdan jiin jirta ati ati gaafata amata 5 amata 6 amata 7 ama gartee 10 faa hin beektu waan irraa beektu hin qabdu sigalee waan irraa beektu hin qabdu tanaafuu usteetuma abbaa kee hin balaaleeffatin sheekan abbaan kiyya kunoo ayyoo teenya ayyoo teenya nu laffee nu guddise nu laffee nu guddise haqa narraa ni qabaawwi wallaahi haqa funyaan qurquri sirraa qaba abbaan kee ayyoon teetiis akkasumatti gartee abbaan kee ari'ee isin yoo isin guddise abbaan isin irra ba'aa fi bara haati teessa immoo dhala akkasii garree miti hay haadhuma qabne ittanii hin dubbatinaa isin jaalanni ni salquu irra ba'aa fi bara ari'ee ifumaaf ari'eeti bara ifii ari'ee mee garaa waa dhaleetu silaa Egaa ilmaan sii facaaftee deemti. Ari'ee biyyaa baasee khaf godhee baaqaa bakuu. Si galee khaf godhee biyyaa baasee hati teessan kun anarratti isin wanni goote an akka gartee bikka haadhaa bu'ee bikka abbaa bu'ee anaa isin guddisee erjaan. Oo abbaan akkanaa isinuma jiraa bee. Si galee hadhaawaa kitaabuma haadhaa gartee irra ba'aafi bulu. Hogguu san duuba ijoolleen tun haadha tan akka yoo isiin dhufteewu akka waan gartee sadaqa kadhattuun laalan jechuudha. Yaa ijoollee baran ilma haadha teessanii bar. Deem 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 haadha akkanaa hin qabnu nuti. Haadha akkanaa hin qabnu nuti. Nagarree gariin gartee warra abbaa isaanii ka gartee hucuuciramtuu uffate abbaa abbaa kiyyaa miti. No no no. You are not my father. Si galee warri biyya faranjiitis. Si galee biyya faranjii irraa dhufee inni jee abbaa isaanii gisee harkan. Ati abbaa kiyyaa? No no no. Ati ummaatii lakki. Awoo gurbaa ana haadha teeti anaa si dhale. Si galee lakki lakki ati nan dhalle. Idan haadha musiiba. Isin warri gartee haadha abbaa wayita wal loltan ijoollee jibbaa keessan kaayinaa. Isin dhaggeeffadhaa. Abbaan kee ayyoon tee si dhaluu qofaan haqa sirraa qaban waan si ajaa'ibsa. Haqa isaanii deebisuu hin dandeessu. Kammoo isaan si facaasanii isin facaasanii isin hin guddisin haqa keessan hin eegin rabbii isin irraa rabbii isinii gaafata. Gaafa qiyaamaatti gaafataman. Abbaan kee si tarbiyaarra si guddisuu dhabu, abbaan kee diin si barsiisuu dhabu, abbaan kee gartee si facaasee deemu haqa kee eeguu dhabu gaafa rabbiin isa gaafata. Ati immoo haqa abbaan kee sirraa qabu wallaahi yoo si abaare dhukkee si kaasa. Akkas wabil waalidayni ihsaana. Haadha abbaa keessanii tola oolaa. Laala haqa isaarraa dubbateen rabbiin haqa haadha abbaatti aanse. Ati sababaa wanni tahee duniyaa tanarra dhufteen sababa haadha abbaa keetiin. Isaaniin dhufte duniyaa tanarra. Qilleensa duniyaa tana bari isaaniin laaltee dhufte. Isaan sababaa godhe rabbiin. Isaan lameen wali fidee. Tanaafuu tanaafuu abbaan kee haqa sirraa qaba ayyoon tee haqa sirraa qabdi. Si dhaluu qofaan. Abbaan kee si dhalee ayyoon tee ariitee inni isin facaasee san rabbiitu isa gaafata si dhaluu qofaan nun guddifne maarreen hin daleeytu dhaabi dubbii akkasii.